Ayyuun walaloo ajaa'ibaa Saayidoodhaaf walaleessitee keessa jechuudha miidiyaa isheetirra. Walaloon isheen dhiyeessites akkana jedha: kan nama fachiisuu deemuu kee mitii, har'allee kan na aarsu si dhabuu koo mitii. Mi'aan sirraa baradhee sanatu miiradha, kanaafin boruu kee arguu hin barbaadu. Har'a illee ormi akkasi dhaalu hin barbaadu, kun siif lubbuu jettee dhaabde kaayi. Walaloo kana itti hin xumuramne asumaaniyyuu ayyuu bareedduu teenya walaloo kana itti nuuf xumurii siin jenna kaayi. Nageenya Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii annagaa kooti. Isin baga jiraattan baga yeroo kana geessan isiniin jedha. Warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan laayikii sheerii gochuu hin dagatinaadha. Akkasumas immoo sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaa kaasiniin jedha hordoftoota kooyi. Egaa ayyuuni wanta gootu dhabdee miidiyaa irrattis baatee Saayidoo iyyaafachaa jirti. Keessa dillee barreessitee fi Saayidoo iyyaafachaa jirti. Kinoo walaloodhanis Saayidoo iyyaafachaa jirti. Garuu immoo Saayidoonii wanta nama gaddisiisu gara Itoophiyaa deebi'uu hin dandeenye akkuma soogidda re'ee soogidda qammastee Yemen deemee Yemen keessatti hafee jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Jaalalli gaafa jaalatanii dhiironni tun namatti bashkette isinii galee yoo ofii isaaniitii jaalatan malee bash jechuu barbaadu isinii galee. Amma Saayidoonii sababiidhuma micoon kun jaalatteef yeroo meeqa gaafattee kottu galii gara biyya keetti gali jettee yeroo baay'ee dhaamtiif jechuudha. Garuu immoo inni hanga yoonatti kinoo akkana deebi'uu hin dandeenye. Sababa sanirraa kan ka'e walaloo garaagaraa miira garaagaraa keessa seentee walaloo kana barreessitee fi ayyuu teenya Rabbi siif haa laaffisu. Saayidoos immoo Rabbi laaffisee fi gara Itoophiyaa akka deebi'u abdii qabnas siin jedha. Atis immoo obsa oradhooti. Maaliif jennaani jaalalli cimaadha dhugaa dubbachuudhaa fi in jaalatte waan ta'eef baay'ee ulfaate jechuudha. Osoo isarraa jaalalli gaafin jaalalaa kun gaafuma jalqabaatiyyuu isarraa dhufti taate hanga kana kan turuu miti sii galee. Hanga kana Yemen daa'ima isaa barbaaduu deemee hanga kana kan turuu miti. Garuu kaa uumaa gochuun hin danda'amu waan ta'eef atis obsa godhattee abdii osoo hin kutinii obsumaan eegisseen jira. Yoo ta'ee in ta'a, yoo ta'uu baate immoo illim jedheetu yaabadu. Waan fayyaa keetiitu siif dursa waan ta'eef fayyaa yoo taate akka barbaaddetti jiraachuu dandeessa. Ayyuu bareedduu teenya. Aarteetis sababa isa jaalattee fi aartee namoonni garaagaraa amma si dhiisee deemeera gosh siin jedhanii warroonni meesejii barreessanis aamilee kee tuquu danda'u. Isaaniifis daantaa kennitee mooraalii kee of hin cabsini, of jabeessi, jabaadhu. Inni gaafa oslii gadi deddeemmii isaa qooffatee Yemen waliin ga'ee gara Itoophiyaa deebi'uun isaa wanta noolle waan ta'eef atis immoo jabaadhu siin jedha. Ayyuu jabaadhu. Xilaata kee ofitti hin kofalchiisini. Ati gootitti mootitti jaalalaati. Ati nama jaalala beekudha waan ta'eef kun wanna jiruu fi jabaattee fuula duratti bakkalchaa taate nuufillee iftee akka fuula duratti guddattu abdii qabasseen jira. Egaa warra koomentiitis gurra kee itti laatini. Warroonni koomentii kuni haati koofillee deebii gahaa isaanii deebistee jirti. Warra dhagna hin qabatini warri koomentii jalatti nama arrabsu jettee deebii gahaa kenniteefii jirti.
kun wanti ta'ee jiruu fi isaan warra dhagna hin qabanne waan ta'eef isaanitti yaada kee hin kennini ati hojii kee qofa hojjetadhu Saayidoonis immoo yoo bilbiluu baate guyyaa barbaade guyyaa fedhasaa bilbiluusaa wanta hin oolle gara Itoophiyaattis immoo deebi'uusaa wanta hin oolle waan ta'eef ati abdiidhaan jabaattee fuula duratti sarkaafachuu qabda niitiin gamaa sunillee akka isheen sitti hin gammanne tarkaanfiin kee yeroo hunda fuula duratti ta'uu qaba jira kanaaf jennaani nuti wanta baay'ee sirraa eegnaa wanta baay'ee sirraa barannaa nama kaballaa qofa miti wanta baay'ee nu barsiiste waan ta'eef ati jabduu intala Oromooti waan ta'eef har'as borus immoo fuula duratti akka mul'attuun barbaada ani gama kootinii kanaaf jennaani yaa ayyuu teenyaa yaa bareedduu teenyaa miira keessa galteetis wanta garaagaraas akka hin barreessine asumaan dhaamsa kooti Saayidoonis immoo walaloo kee kana kaayyoo argee akkasiif deebisu abdii guddaa qabna siin jedha yaa Saayidoo atis Yemen keessaa zorri jechuun kun si ga'ee jira gara haadha manaa kee lammaffaatti deebii ayyuun yeroo baay'ee si yaafatti booda hin gaabbitaniiti warra kaabaasan jala amma fiigduu ayyuutee jabeeffadhu intala Oromoo jabeeffadhu akkana deebiitii siin jira kun dhaamsa kooti egaa obboloota koosinis ayyuu jajjabeessuu hin dagatina sinii walirratti duuludha wal cabsuudha keenya ijoolleen kunii wal cabsuudha malee wal guddisuu hin beekan inaaffaa baay'attu sin dhuguma dubbachuudha fi namatti inaaftu kanaaf jennaani mee sabiskiraayibiidhuma ayyuu deemaa ilaala achii socho'u waa takka socho'u jechuudha maaliif sabiskiraayibiin gooneef yaa guddattu intalli tun boru rakkataa gargaaruu dandeessi inaaffan hin barbaachisu siniif arraba qofa sinii kenne nama arrabsuu qofa sinii kenne waan ta'eef arrabuma kana akka bofaa nama arrabsuu ooluu dhiisatii nama guddisuuf tattaafadhaa gaafa rakkanne jettanii namuma arra jabeessitan kanatu dhufee sin gargaara dhufee nama rakkate tokko gargaara kanaaf jennaani ayyuun teenya akka jabaattu fuula duratti harkisaa malee irra ejjattanii gadi cabsuudhaaf hin fiiginaan dhaamsa kooti sinin jira egaa hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kooti warroonni turtii hanga yoonaan afaniin taasiftaniif guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu viidiyoo kana laayikii sheerii sabskiraayibis gochuu hin dagatinaadha turtii gaarii isiniif haa ta'u.